Suuraa maramuudhaati jechuudha. Takwiir jechuun iza shamsu kuwwirat jee Rabbiin laa jalqabuma suuraa irratti fiduu ta'a. Suuratu takwiir jechuun suuraa aduu maruudha jechuu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim jenneetti qaraana iza shamsu kuwwirat yeroo aduun amma isin itti fayyadamtan tun kuwwirat jechuun maramtu jee. Wa iza nujuumun kadarat jechuun gaafa urjiin harcaatummaa siiti arra fannifamtee jirti bootaasii gadhiiftee farca lafatti gadi harcaatu hoggaa isiin bubuutu jechuudha. Arra immoo buloonuma cimaadhaan hidhamtee jirti. Buloonni sun hundinuu irraa yaa'eelaa guyyaa isiin lafatti gadi harcaatu yaa. Wa idal jibaalu suyyirat guyyaa gaarri bootaarraa oofamtu bakka amma dhaabbattu tana gaarrummaan gurguddoon tun hundi bootaarraa. Wa idal ishaaru jechuun gaafa gaalli rimeeytiin baatii 10 jechuudha. Ta ulfa garaa qabduu baatiin 10 hoggaa irra dabarte amma. Abbaan gaalaa baay'ee gammada. Hedduu jaalatamti. Maaliif jennaan dhaluuf deemti. Dorrobdee jirti. Wa idal ishaaru jechuun hoggaa gaalli dorrobduun baatii 10 geeyse uxxilat jechuun dhiifamte je bakka. Namni isii ilaalu dhabamee akkanuma deddeemti. Abbaanis isii irraanfatee fiifuu cinqii biraa jala kutemma. Wa idal wuxuush jechuun hoggaanii fi bineeyyiin gaaraa jechuun bineeyyiin bosonaa Hushirat jechuun wali qabamte jemmala. Leenci kuruphee nyaachuu dhiisee bineeyyiin duraan wal nyaattu tun wal nyaachuu dhiistee isiis wooma qabee qabee baramma. Wayidal wuxuush jechuun hoggaa bineeyyiin bosonaadha. Hushirat jechuun kaafamte jenneetii fasaruu dandeenya immoo hoggaa wali qabamteedha amma dubbiin deemu jirti. Wanni duraan addunyaa irratti mala gaafa nagaa walii xilaataa sun hundi walitti araaramte jechuudha. Eba adurree fi hantuutuma faatiitu wajji jiraata jechuudha yeroo sanii. Wayizal bihaaru jechuun hoggaanii fi garbii addunyaa irraa tun sujjirat jechuun qabsiifamte isummaan tunuu ibiddatti dabalamti jedhan. Hoo'itee hoo'iteeti maal taate qabsiifamti yookiin yoo sujjirat jechuun hoggaa isiin guutamte jechuudha. Walit dhooteeti akka jirutti garbi hundinuu walit deebi'ee bishaan bakkuma takka deebi'u taa'a. Fujjirat jennee booda himuu teenya walit burqite jechuudha. Garbi addunyaa irra jiruu fi walaa laggeenii fi bishaan namni itti fayyadamu kun hundi walitti dhooha jechuudha. Sujjirat jechuun hoggaa garboonni hundi walitti dhoote. Wa izan nufuusu jechuun hoggaanii fi lubbuun nu keessaa tun zuwwijat jechuun walitti cimdeeffamte akkam fakkaattii siitii wajjiin assaalihu maa saalihii namni gaarii hojjetu ka gaarii hojjetu wajjiin waxaalihu maa xaalii kabadii hojjetaa tureetu kabadii hojjetu wajjiin namni kuma hojiin isaa wal fakkaattu walitti qindeeffama. Wa izal maw'udatu su'ilat jechuun hoggaa lubbuun jirtu awwaalamte. Wa izal maw'udatu hoggaa dubri gaafa duraa jirtu awwaalamte suni su'ilat jechuun gaafatamte maal bi'ayyi zambin balleeysaa tamii fi qutilat ajjeefamte hoggaa gaafatamte jedha amma. Saniifuu kuni aadaa Araboonni qabu Rabbiin isaanii dabarsuuf waan kana akkarraa gaafatamu ta'an itti himu jira amma. Araboonni gaafa duraa dafnul banaati minal makrumaa jechuu turan jedhan. Dubra firraa awwaaluun qabrii qottee isuma lubbuu qabdu tana lafa keessa gakkeessee firraa jabeessuun minal makrumaa jechuun haala gurguddaa bakka nama cimaatu waan akkasii hojjeta. Yoo gubbaa tana jiraatte namatti heerumsiifnu hin qabnu. Maaliree nama heerumsiisanii san warraa fudhatuu barbaadan. Saniifuu namni as deemeen fuudhu maal godharree ilmoo bakka biraatii fuuteen nu fiddi waan jechuu sodaataniif fuudhanii firraa awwaalan aadaa isaaniiti. Aadaan nama gabroonfatti kunoo akkasi qalbii jabeessite jara. Bi'ayyi dambiin qutilat balleessaa tamiif mee intaloon tun ajjeefamte jaamte hogaa abbaa ajjeese san gaafatamte. Wa idha suhufu nushirat yeroo dhammaasiis waraqaan hojiidhaa tun eeywa dokomantiin hojii isaa addunyaa irratti barreeffamte tun nushirat jechuun bal'ifamte. Eeywa namayyuufuu bal'ifamtee kennamti bal'aa xalaaya ta'e dubbisi. Iqraa kitaabaka kafaa binafsikal yawma alayka hasiibaa dhagaa. Wayida samaa'u kushixate guyyaa samiin addunyaa tuni maramte. Samiin amma nu gubbaa jirtu tun hundi maramte. Hujii sii gadhiiftee. Wayidal jahiim hoggaa ibiddi jahannam su'irat jechuun qabsiifamte maasii baay'ee. Har'allee odootuma qabattee jirtu guyyaa san baay'ee wajiijaa godhamte hammaatti. Wayidal jannatu uzlifat hoggaa jannani dhiyeeffamte. Simannaa muumintootaatiif jechuu bakka harkaa ijaatti mul'attee kanattiif durattichi harkaan. Alimata nafsun lubbuun beeyte. Maa ahdarat jechuun waan dirree qiyaamaa fidatte beeyte. Asi jawaabni lafa kaayame jechuudha. Ciroo if dandayaan kana kuun akka jirutti ciroo hirkataa deemaa dhufe. Deebisaan isaa jawaabni izaadhaa kanuma jechuudha. Alimat nafsun lubbuun beeyte guyyaa san maa ahdarat jechuun waan magaalaa akhiraa san fidatte beeyte addunyaarraa. Maaliin fudhadhee dhufe? Dhiiroo meeshaa hin anfidi arra narraa bitamamoo hin bitamu? Baqaa beeyte baqaa jala murtee beeyti. Falaa uqsimu jechuun kakadhe jemma Rabbiin. Laa tana silaa jenne zaayidaa jechuudha. Falaa uqsimu jechuun fa uqsimu jechuma. Kakadhe niin kakadha. Bilkunnasi jechuun urjiilee duubatti haftee jechuu laalamma ganama. Duubatti haftee ifa aduutiin dhokattu san. Ee guyyaa keessa urjiin hin mul'attu bara malaa. Maal taateeti kara bahaa kanatti hafteeti aduun itti baate jechuudha. Ta'akhura siidhaa sani booda aanuu santu kunnas jaamaa jaan. Kunnas jechuun yaani ta'akharat boodatti haftee waqtafat hoggaa dhokatte jechuu bakka. Amma isii baate aduunis dhuftee duubarraan baate dhokatte bakka mul'attu yaa. Aljawaari jechuun isiin sunuu ta yaatuu taate samii tana keessa orobitii mataa sii qabdi. Alkunnati jechuun ammaasis ta dhokattuu taate akkam taate egaa gadi seentee jechuun guyyaa dhokatteeti halkan mul'atti. Alkunnatiin kun mul'attee eegana si seensuu gadi seenuudhaa jecha dhokachuu siisanii kunnasii fi kunnasiin kun hiikkaan jaraa waluma dhiyaata. Mee qubeen isaaniitu walumatti hin dhiyaatu? Amma lakkaa'uma qofatti garaagarummaa qaban malee jarri waluma fakkaata. Yookiin yoo falaa usimu kakadhee bil kunnasi jechuun urjii guyyaa dhokattee halkan mul'attu saniin kakadhee. Aljawaari jechuun tayaatuu taate deemtuu taate alkunnasi jee laalamma. Seentuu isiin tataate jechuudha. Seeninsaan dhokatti deebituu isiin kataate karuma silaa deemte san deebiti. Kunnasiin kun rujuu karaa deemte san ammaafis irra deebi'uu saniinis ni jedhama. Isin kanuma feetaniin fassaruu dandeessan amma. Walleeyli jechuun halkaniin kakadhe izaa asa'asa yeroo inni dukkane jechuudha. Hoggaa dukkantisaa wal qabde wasubhi Bariisaadhaan kakadhe ganama barraaqa saniin kakadhe izaa tanaffasaan hoggaa ife jechuu bakka subiin suyya. Innahu quraanni kun Rabbiin wanni kakateef kun waan kana laal. Bakka tanaaf deema jawaabni kakuu kana innahu quraanni kun laqawlu rasuulin kariim. Qara'amaa ergamaa kabajamaa ta'e saniiti. Isaa dhufee ergamaa irratti qara'a malee Sheeyxaanni dhufee ergamaa irra qara'u hin jiru hin kijibinaa jechuuf deemama Rabbiin. Innahu quraanni kun laqoowlu rasuulin kariim dhuguma inni jecha Rabbiiti. Amma isa kana jecha ergamaati je'ee kanaan moggaasuun sheekni isaa isaa jechuu himu jira malee ibbiraa baafatee jechuutti hin jirumma. Tanziilun min rabbil aalamiin jaamaa jira. Tanziilul kitaabi min rabbil aalamiin odoo ji'uu jibriiliitiitu ibbiraa baafate hin jennu maku wanni akkasiin taatu. Zii quwwatin jechuun inni sunuu ka humna qabu. Inda zil arshi jechuun rabbii arshii san biratti makiin jechuun ka sadarkaa qabu jedhan amma. Darajaa jechuma. Eeywa muxaa'iin jechuun ajajni isaa godhamaa ka ta'e malaayikota keessatti jechuudha. Muxaa'iin innummaanuu amiira. Ee xaa'aan isaa ajajni isaa warra samii biratti ni fuudhama. Samma jechuun abbaa arshii san biratti zil arshii biratti amiin jechuun amanamaa inni ka ta'e jechuudha. Rabbiinuu amaneeti quraana kanatti kenne ela. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Ergamaan Nabi Muhammad fidee Nabi Muhammad irra qara'u sun eenyu inni? Amiinii kana jechuu isa amanamaa ta'e kana jechuudha. Nazala bihi ruuhul amiin jee Rabbiinuu ayata biraa keessatti Jibriilii amanamaa ta'e saniitu quraanaan bu'e jemma. Wamaa saahibukum eeyyuwaa shariikni keessan kun hin taane eenyu baa Nabi Muhammad baanaa bara. Wamaa saahibukum jechuun ergamaan keessan kun hin taane bimajnuun jechuun maraataa miti kan isin jettan sanitti. Eeyyuwa jaraatiitu maraataa ja'an mushriktootaatii maraataa isaan ja'an hoggaa akka godhan wallaalan. Quraanni kun humna isaaniitii ol taanaan kijibsiisuu barbaannaan waan kanaan maqaa isaa xureessuu barbaadan. Kan Rabbiin qulqulleesse wamaa saahibukum jechuun gurbaan keessan kun hin taane ergamaan isin dhufe kun hin taane Nabi Muhammadiin kun hin taane bimajnuun maraataa miti kanan jiinaani je. Walaqad ra'aahu jechuun akkasuma Jibriil san arkee ture. Bil ufuqil mubiin moggaa samii. Hayyee, xarafa samiidha, almubiini jechuun ka ifa bahaa ta'e sanitti jechuudha. Xarafa samii karaa bahaa kanatti arke jechuudha. Akkam ergamaan alayhi salaatu wassalaami Jibriil akka Rabbiin itti uume sanitti yeroo lama arkee ture jechuudha inni. Yeroo takka gaafa goda hiraa jiru sani isaa dhufeetuma dachii fi samii jidduu guutee, xarafa samiitti bakka guutee jiruun arkee, kursii gubbaa kataa'u jeelaamma. Saniifuu san Rabbiin hime, wamaa huwa jechuun ergamaan kun hin taane alal ghaybii, waan fagoo isinitti himuu irratti, bidaniin jechuun shakkamaan taane je, bimuttaamin jechuma birratamaa miti. Waan kana kijiba keessa buusee wanni jaaniin humaa hin jirtu. Bidaniin jechuun yookiin hoo bidaniin jechuun yaani bibakiil, qorqodaa miti jechuu, bakka ghaybii nuti itti himne hunda akkuma jirutti isiniin gahee jira. Waa'ee qiyaamaadhaa, waa'ee qabrii keeysaa, waa'ee jannataa, waa'ee azaabaa takka waan isin duuba kaayate hin qabu. Daniiniin qorqoda, bakiil jechuudha. Qorqodaa miti, takka waan isin irraa hambifatee ifii kophuun bahee hin jirtu jemma. Waa'ee qiyaamaa faa jarri gaafataa jira, beekte hanqabee himee jira. Yookiin hoo wamaa huwa, ergamaan kun hin taane alal ghaybi, waan fagoodhaa san himuu irratti, bidaniin qiraatiin jettuus jirti jaan. Zaniini zayti hogaa qaraane zannii irraa dhufe jechuudha. Shakkamaa miti jechuu, bakka waan saniifuu hamtuun isan shakkinaadha. Wamaa huwa jechuun inni kun hin taane, quraanni kun, biqawli shayxaani rajiim, jecha shayxaana darbamaa sanii miti. Amala muqaabila, faallaa jecha reefuuti. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Wamaa huwa, inni kun hin taane, biqawli shayxaaniin, jecha shayxaana rajiim darbamaa ta'e saniiti miti. Sheekni Nabi Muhammad barsiisaan isaa Jibriili malee shayxaanaa miti ka isin jettan sanii miti jemma Rabbi mushriktootaani. Fa'eena tadaabuuna jechuun eeysuma deemtansa, karaa sirrii dhiiftanii hallayyammaa gad deemtan jemma Rabbiin. Nama tokko laa kara deemu wallaalee odoo karaa bal'aa agarsiiftu hallayya dhiibatu, fa'eena tadaabuun duubarraa qabdee laal ho eessa deemta boo akka jaamu sanii, fa'eena tadaabuunaan karaa sirrii dhiiftanii eeysuma deemtan yaa obboleessoo. In huwa jechuun quraanni kun hin taane illaa zikrun, hin gorsa malee yookiin yaadachiisa malee, lil'aalamiin, aalamtoota hundaaf yaadachiisa. Inni guyyaa aalamtoota har'a addunyaarra jiraniif yaadachiisamma. Aalamiinaan kun duuba eenyurra dubbatama? Aalamiinaan warreenuma aqlii qabu irratti dubbatamaa jaan. Garuu immoo kunis odootuma aalamiina jedhamu gizee aalamiin jenne aalamiin.